Karaa kana maal ooftu qo'eetti na? Maal rakkoo Moo an karaa kana ati maal beekta? Namaan liqii narraa qabaa karaa kan deemu fudhu. Liqii Eh, liqii asinillee liqii geessina jiru. Liqii narraa qabdi hin fudhu. Karaa kan deemu. Liqii narraa qabdu dukkaana. Dukkaana kana sira qaba. Dukkaana kana kana rakkoon qabu ni achiin deema. Moo mulla garee akkatti. Gidee bira keenya kan jira ati ni ta'a ati immoo walitti qabatee dabala. Maqaa biliita kan hin garee garee. Garuu tani siidhaa immoo gidee achi gartee ani gidee akkana yaadde. Hai Abu, Abdu, Abdu, Abdu. Kunoo osoo hin ta'u dhageessi gaa koo gara biyya keetii jira. Si agartee mi? Egaa kunoo na yaamu jirti mi amma kam goona? Hai kootu akka nama na nagarreetti deemtaa maallaqa sirraa qabdu hin fiddu. Inumaa mataa lafa keessee deemtaa. Awoo leelloo ta'e jetti nagarree akkanumatti karaa kanaan osoo hin dabru jirutti waan biraatii yaadaa deemu jira mucaan kun akkanumatti haasaa natti guddiseeti. Wallaahi dhugaa keetti nan dhageenye amma laal dubbii takka hin fadhu. Ani maallaqaan sirraa qabu qofa naaf kenna. Leellooyyee tasgabbaa'e kaa maallaqaa fi wanni hundi bara wanni hundi nagaya boodaa mi dura nagaya dursaa akkam mee nagaya fayyaadha. Maaliin dhagaahoo? Maaltu naan ka'ame? Bojaan beektu kan mana wajjin galu tokko beektu ati bojaa beektaa mi? Oo abbaa ilmaan torbaa sama. Eegaa ni beektaa bara isa tani dhiyoon tana maraatee carqii darbee fuunee Amaanu'eel jettine moo achitti hiinee achi wajjin tataa'u jirra. Amaanu'eeli? Amaanu'eeltu Kaayiroo jira? Kijiba, kijiba kanarraa dhiisi. Amaanu'eel hin jedhame. Amaanu'eel osoo hin ta'in bara wanti nan baana mana hakimaa maraataa kan beektaa mi? Achi Ati yoo wajjin maraatte malee yoo wajjin maraatte malee mana haakimaatii maal wajjin? Yoo barbaaddan laal isin hundinuu waliin maraadha. Ani nan naqu maallaqa kiyya qofaan barbaada maallaqa kiyya amma harkarra naaf kaahi. Awoo obboleettiin tiyya jaaraan buunee bakka maallaqa hin arganne tanumaa fi leelluleen xiqqoo nama obsire. Dhugaa keeti obboleettii tee dheengadda asittiin agaree obboleettiin kee as hin jirtu? Obboleettiin tiyya as jirti garuu bara dheengadda wanni dhufteef guyyeen ni qabdi malee damoota osoo hin fudhatin dhuftee tanumaaf malee maallaqa wayiin liqii namni namarra jirtu rafee ni bula bara nama beekaa garuu. Haa inuma ati ajaa'iba qabdaa hoo. Osoo liqiin tiyya sirra jirtu akkana babbareeddee magaalaa keessa naaf deemta sanuu na dhokattaa bari hin qaanfattu. Awoo leelloo teenya ana dhiisi magaalaan Finfinnee ta'a akkatti bareeddu sunuu liqiidhaan akkatti bareeddee hin beektu taatee sun. Hayi amma naaf himi obboleettiin tee yoom dhufte liqiinas liqii kee naaf kafalti. Gurbaan kana keessa gaara namni dhuftii bakka hoggaa dhufte anuu maallaqa keessumaa hin fidaa. Please akkatti lubbuu nan dhaabbatin karan deemee galuun wallaale yaa liqii kee kanaa. Hayi amma ani guyyaa 3 siif kenneetiin jira. Yoo guyyaa 3n kana keessatti naaf hin finne ani manatti siif dhufa ifirratti quba qabaadhu okay. Bakka sitti fidaa guyyaa 3 illee miti jechuun guyyuma ishiin dhuftee si fidare sitti fida bakka. Ay silaa meeqa keessa liqiitti as meeqa keessa silaa? Wayi mee laaleetiin sitti hima. Maallaqni sirra jiru qarshii 2820. Maali maallaqni xinnoo kun? Meerra deebii ilaali loloo teenya akkanaa miti. Maali maallaqni xinnoo kun? Wallaahi dhugaa keeti gizee fudhattu atii miti gizee fudhattu malee gizee kafaltu akkanatti si iyyisiisaa miti. No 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 hin amanu waan kana baarii naan ulaalamu. Maali baar barbarsi haa godhu baar maali maaltu naan gahan. Baar jechuun kiyya. Haa inumaatu jettee jettee natti hanjamuu eegalte amma maallaqa kiyya naa kan eegaa akkas beekte duraan guyyaa 3 siif qabeetiin ture. Hayi bar ajaa'ibuma zabanuma akkam jirrasa zabana maallaqa ifii harka ifiitiin kannanii miilaan deemanii barbaadan jirra ajaa'ibaa bar wallaahi dhugaa. Awoo leelloo teenya maaliif akkana taate qoy liqii fuudhuu wayya na qofaan baate biyyitinu liqiidhaan jiraatti bar garuu leelloo garuu amma kaardii takka itti na eegatti. Hoo kaardii maalii ammallee kaardii feeta hin jirtu kaardii ni deemna raasi kaardii maalii na gaafatta. Bakka asiin fide yee mi naan fide maal. Awwaday. Awwaday nu ati bakka. Kan wadaye. Awwaday bakka bro. Oo ofirraa ati hin fidin hin jiru faana doo ati hin fidee akkana qabnu godhe. Amma nu ati. Nama marattee fide. Oo maal bitan kiyyatee kun godhe maal rabbi jedhi jedhu. Namni finnaaf reemaa. Gizeen tokko gurguddaa jabaatee fi maafin baantu barree. Baay'ee hanqaa sa'aatii meeqa irra dargaa badde. Baay'ee akka. Kanas wajjin deemaa jiru haalli mee. Amala kee sirreessi. Ani haati manaa namaa gisee abbaa manaa bakkeedhaa ol qabu akkasinitti simachuun argine ana garuu dubbii dhugaa na simachaa. Ijoollee rafsitti. Ofi kennu asii wacana qofa irraa. Hedda isin jedhe maayii dhaabbatee jedhee irraa. Maaliyaa. Amalaa cufi. Maatii ta'e kana laalta kee waan nyaatu dhaqee fide beelaan jira. Dhaqee garaa duwwaatti nu gaa'ula. Deemi bakkuma irraa dhufte sani nyaadhu mana kana keessa wanni nyaatamu hin jiru akka nama bitee as kaayetti godhatte garaa duwwa dhuyitee guutuu dhuyitee rakkoo kiyyaa kana moo si deemaan. Hin jiruu jechuun maal jechuudha qoy. Yoomuma guyyaa tokko wanti tokko jiraa jetteetuma qalbii kana na gammachiisaati. An si wajjin guggubadhe wallaahi. Subhaanahu wa ta'ala. Alime alime. Oh, Saamunaan hin jiru saamunaan hin jiru kama ammaa maqaan saamunaa. Abduu saamunaan hin jiru warraan tana bishaanumaan dhiqadhu ni dhume. Kan kee bakka wanti hundinuu hin jiru. Saamuna na gaafata. Hin jiru. Hai halime saamunaan hin jiru jechuun maal jechuudha akkam namni qaama dhiqata saamunaa malee. Abduu dur warri keenyaan doodeen dhiqachaa turaniiti akkanuma bishaan finnaqee miiraa qabaadhee saamunaa siin bitu. Maal jechuudha akkana jechuun ani mana kanatti saamunaa guyyaa lama lamatti bita. Hoo boca saamunaa nyaatu eegalte moo maali amrii naganaa tun. Maal jedha kun? Saamunaanis waan nyaatan ta'e kotataa. Hai boca duruu sakraantee dhuftee. Maal jedha kun? Warra rafaa ooluuf amma baree malee warra dhugaa ooluuf warra hojjetaa ooluuf qaasa galgalaa. Maal kun? Ah! Yaa obboleetta kiyya ati waan kana rabbummaan irraa haa guutu yaa. Amiin. Walumaan nurraa guutu. Maal jechuudha moo? Ani si wajjin cirraacha kee callatadha. Maal jechuu barbaaddeet? Ani dhugaatii jechuu osoo hin taane jireenya baqaa nurraa guutu jechuu barbaadetani. Hamma aannan adeedhanitti siin galu ta'e. Maal kun? Haa gadi jechuu kee deeda. Ayyoo. Obri tu kerta. Eessa eessa? Ozu kita nak ketengker tu. Eessa mee? Mula kan? Ol kenne tu dulu. Garuu tokko tokko ol kenne tu lawan. Deemni sana hojii sana deemu. No, tokko tokko ol kenna. Carraa tokko tokko carraa kan mukurraa. Oomiyyoo bareedu naas dura seera. Ati carraa kan inni mukurraa. Amma mi'a anaa mukurraa qoy. Awu dai ma kana godhata dina maariif ami. Kami odaye kami odaye. Firoo kiyya. Katiin dhibee tara taraan tennetti. Amma anaaf si dura teenaan hin jedhe dhabbatu ofiisa kottu manne amma bara uummata kana hojii qabba. Hunda ofiin jaalatta jalqaba. No. Maali maali Dhimma keenya beer brother nyaattee dha. Tuuqoo nyaata keenya bilcheeffachuu fi dalti tun waan Nyaachifta. Egaa Mana guddoo akkanaa kana seentii gaa waaquu. kottu kottu ati nu eegi. Mana guddoo akkanaa kana seentii. Alhamdulillah. Ya. Ya. Hai. Faayidaan Moo bareedee? Sirbi maa sirba kun waan nuti wali bakka ta'u. Egaa jalaa bara zamana kana walleedha yoo ta'e malee babbareedota guddaa akka wal ga'u walleedha goonee facaasu eegallee. Maqaa kiyya Abduu naan jedhanii yoo barbaadde immoo Abdii jettee na yaamuu dandeessa. Maqaa bareedaa qabda. Ani ammoo maqaa kee natti himuu nan barbaachisa onuun hin beekaa. Eessaa dhageessuu mee natti beekni hin jira. Jechuun ati mootii bareedota Kiloopaatira dhaabne. Ajaa'ibuma qabda bakka. Mee erga wal barreefu waa'ee kiyyaa xiqqoo maaliif itti himne? Haaya mee natti himi. Ani nama karooraan sosso'u tokko beekta. Karoorri kiyya kan waggaa 5 maali ni beekta? Hin beeku mee haaya natti himi. Karoorri kiyya kan waggaa 5 suma qofa tajaajilu. Waan ajaa'ibaa beeku. By the way, itti yaade yaaduun fayyaa keetiif gaariidha. Ay maaliin itti yaadu? Hai, wanni yaadan hedduudha miti. Fakkeenyaaf ani amma maal yaadu ture ni beektaa? Hin beeku yaabuu maal yaadu jirta sila? Sin afeera jeetiin kaaffee yookaan reestooraantii si madaaltu dhabee yaadaan bar bakka meeqa dhaqu jira. Hawwan si yaa dhugaa kan keeti. Dhugaan baanaa. Magaalaa guddoo tana keessa silaati amma bakkuma nageessu dhabde garuu. No, kaaffeedhaa fi reestooraantiin magaalaa tana keessa jirtudha kan hin beekaa. Garuu iddoo wanni feete sun haa dhuftu fuudhee ofirraa maartii gubbaatti geessee si afeeru bargarri isaanii bareedaa yaa waan ajaa'ibaa. Samii gubbarra boo. Egaa bar lafa tanarraa bakkuma si geessu hin dhabee oola. Yaa baati ara kanuma ajaa'ibaatiin na dhufee bakka. Ani ajaa'iba maaliin qaba? Ajaa'iba ta qabduu fi bar. Ajaa'iba maaliin qaba? Jechuun guyyuma tokkoon jaalalaan hiitee lafa nama keessaa bara. Ati amma sinaan ajaa'ibti jechuudha. Egaa laaltee na agartu siif hin galu taatu. Haaya boo qaadhimaan tan ta'e. No, isheen sin jaalladha. Ajaa'iba qabda akka malee. Laal maal keessa laal bareeddu akka seera afaan Oromootti namni tokko yeroo sin jaaladha jee haaya yookaan immoo lakkii jaama malee seenaa biraa keessa seenanii waan adda addaa gaafachuun sirrii miti. Eeywa amma sii galee jira jechuudha laal. Abuja. Abduu. Awwa birooti quuftee dhuftee waan garatti nyaannuu dhabne brother. Angaraa duwwaatti nu qabu eegalee meenaan nyaata fidee Limee. Faxara nyaattanii jira. Faxarri jira. Boja. Abduu. Faxara nyaatte moo ati garuma qullatti akka dhugu jirti brother. Afaan beektuun gaafadhu. Limee faxara nyaatte moo akkam faxarri jira. Faxara mana gaafachaa ooltanii namni qoonqoo kana dubbachaa ooluu ni fatu akka nama waa manaa qabu raachanii mana kana keessa hin jiru wanni takka hin jirtu maallaqa irkaan qabu Ammana nama bira gabbuu qaanfadheetiin mana kan keessa wal irra guutuu liqiin namaa narra guutte. Qarshii namaatirraa osoo waa guuru qarshiin lafa jirtu raashina maaliin waa godha? Raashina nyaata nyaata. Waan tokko si gaafate inni ati waa 99 kanan dhaqee asan dhaqee maalan qoyi cireen hin jiru laaqanni hin jiru iraanni hin jiru wanti hundinuu hin jiru maal jiree akka ijoollee akka shamarranii gad deemtee hin dalagattu ati maal goota narra teessee Eessa teessa? narra teessee Hogguu ati akkatti haasoftu. Akka dhiiratti afaan guuttee. An dalaguu deemee dalaguu dadhabeetiin dalagaan hin jirtu barbaadu jira nama kaanii kaan hime dallaalatti hime Akka dhiiraatti naan jeesse anaan amma kana an dhiira miti. dalagaa jibbee taa'utti hin jiru akka keessanfatti an dalagaa barbaadee dallaala gaafadhee nama kaanii kaan gaafadhee afaan lafa na bu'ee hin beeku dalagaan hin jirtu. Maal jechuudha kun? Si qofaatu iyyuu dalagaa dhabaa? Dubartiin magaalaa kana keessa jirtu hundisi dalagataa jirtu abdu. Kanan ja'a miti. Kana jedhaan iyyuu akkamitti ati dalagaa dhabdaa? Ajaa'ibuma. Ajaa'ibaati dhugaa. Maal akkanan isinii ta'uu feetan maal irraa feetan reen dalagaa barbaadutti jira halkanii guyyaa afaan waliin hin deebine akkamiin isinii ta'a? Am na dhageessaa Alime. Kiraa manaas ga'e. Wanti nyaata nuti hin jiru. Ijoolleenis beelaan nurkatti dhumaarti. Anis waan haraqeetti hin bitadhu dhabee. Baay'ee liqii nama mataarra na ba'eera. Ammaa kaasii bakka galte galee. Lallaaleeshiniin manaa bakkuma hunda deemi eessayyuu haa ta'u hojii garuu qabda amma booda. Boru booda mana kana keessatti akkan sin argine. Kanaaf. Boo boja kiraa manaa jennaan yaadadheewu kiraa manaa gahee jira dafaati kiraa manaa guyyaa lameen kana kan ilaaladha yoo hin taane narraa baha kilaatiin nama biraatiin ilaaladha. Baatirraa kiraa manaa goggaa gahee kiraa manaa gahee ifadhee dadhabee an kirma manaa keessan isin kadhataa oolu mana kana hojii gallaame kiraa manaa. Ajaa'iba. Kiraa maalii? Kiraa maalitii? Waan biraa kiraa irraa kafaltu qabda. Kan mana keessa jiraattuti kaa. Boollee saddeeti fi tii fi araqee dedee wajjin dandeetti mana kanatti galchee bara. Kiraa maalii naan jetta? Waan biraa kiraa irraa kafaltu maal qabdan? Kiraa manaati. Kiraa manaa dheengaddan kaffallee dheengaddan kaffallee nu. Dheengaddan kaffallee kiraa manaa immoo abdu torbee torbeetti kaffalamuu jalqabee kiraa manaa immoo na shawwaduu jirta. Bojaa. Torbaan rabbii kun siituu irraa quban qabne halkanii guyyaa galgala ni sakraan guyyaa ni sakraan yeroon deeme deemuu baate irraa quban qabne malee baatii geenye bara guyyaa lamaa hafeen guyyaa 28 amma egaa qaballe akkamitti torbaan jette akkamitti shawwadan anti shawwadaa waa meeqa si gargaaree mana kanaatti waliin jiru. Ani guyyaa lakkaa'us dhiisus guyyaan deemsa ittuma fufsi. Ana maaltu na galchan? Boja, na dhageessaa? Kiraa manaa. Abuuna jaartiin kiraa manaa ni kaffalama ka maal hin kaffalama. Ayyee guyyaa 2 qabdan quba qabadhu. Halimee guyyaa 2. Way Halimee. Akkam nagaa fayyaadha? Nagaa fayyaa alhamdulillah. Akkam ati nagaa fayyaadha? Maal barbaadda? Si taara moo kisha makaddaati moo hundaa'uu ni qabna? Lakki lakki dhiisi waan na barbaadu waan beekaa kottu kottu kottu. Naga lakkis boon? Naga lakkis naga lakkis. Ani ishee biratti hin deema. Ofiroo kana awwa daa'immaa kana godhatti kottu. Wadee kan. Ay firoo awwa dhiifama dhiifamaati kottu sin jee. Dila kana hunda dhaabdee ana hojjira. Awwa dhiifamaa kottu sin jee wayi maa kana godhata. Deemoon. Ati maaliif asiis? Dila kana hunda Wayi asiis. Haajaa dila kana hunda nyaatetu waraan qabdu maal haajamtasi? Haajaa maalii qabda? Bar waanuma nyaannu sanii. Dila kana hunda akka nama jala jenta. Maa Nu dhageessi kottu haa. Maal beektaa? Laa. Yaa firoo. Laal dukkaanni kun kanaan dukkaana kana akka kiyya keenya ta'uu ni barbaadda. Ammaal wannummaan an barbaaduu maal? Duuba tanaaf himi wanni an garaa qullatti taa'ee taa'aa dila kana ati akkanatti haasoo maal? Duuba kanaa. Saayiba bilchee laal waan iddoo qofa irra dhaggeeffadhu amma qarshii 1000 ta ammaan tana deemtu namarraa deemtee namni garta amma. Saayiba ammallee liqii moo? Liqiin namaatu narra No guute osoo amma beektuu. bara amma deemna amma amma fuulati amma waan ati goonu jira fuulee deemna. Horii horiin fuudha waan jedhamu takka jira. Haa duuba maal jettee? Hayyee gaa silaa eega jettee fugaa liqii kana duras barbaadaman ture ammallee numan barbaada gaa. Egaa boo liqiin jireenya keenyaa mi brother nu dhiisiti biyyi guddoonuu liqiin jiraatti yaa. Hazinaa harka galfannaan. Bara amma nuti piroojeektii haarawa laal namni tokko hoggaa waan takka mishina qabnaa fi dukkaana kana keenya godhatuudhaaf kaayyoon ta'e yoo tana xalafnee dukkaana nuti ati deemi kuma barbaade kuma akkam argatu si baawwate ati afaan kan kee guutuu waan biraa guutuu baate deemte Duraanuu fidaan turre. deem bakka nuti deem deem tole bareeddu maqaa kee irraa fadhee. Hay maqaa kiyya duraan yooma siimee ture. Kanan jaa miti bu'aa eegaa natti nimneera natti himre. Nan beekaa hin jenne reefu. Maqaa kee beekee beekuu baadhee ati namaan adda duraan wi rakkoo takka illee hin qabu. Dubbi keenya irratti abduu. Haata shargine. Birrii 10 naa kennime. Birrii 10 silaan qabaadhe kaardii itti guuttadhee waa meeqa gadi bitu biraa. Birrii 10 dhabaatu akkanatti wajjin as taa'ee halimee faxara na qabachiisa. Bilbila kun keessa miti eenyu bilbilaa? Eenyu waan ta'u kaasiitii akkamitti namni anaan sagalee ol qabu. Inni iyyuu jirta. Sagalee ol qabi hin jire maani cidii wayitii moo kana si dubbatu ol qabi sagalee ati. Hin dhaga'ama barni torqidha. Akkam jettan jirta? Jira wallahi nagayaa kee. Fayyaa alhamdulillah nagumaaf dawwalte? Nagaa dalagaa takkaatu ganda nuti dalagnu kana bira jira. Takka hojii dalaguu turre. Ishiin suni dadhabdee irraa baatee na gaafata ilmoo guddisuu ijoollee ni qabanii nyaata ni dalaganii manni jalaaf gubbaadha. Hedduu ulfaatti yoo ati dalagatte jeetiin sii bilbilee akkam jette? Haayee haayee. Hayi jedhu tole jedhi. Tole jedhi. Tole tole naqti. Manni jalaa fi gubbaadha. Manni jalaa gubbaadha. Tole. Ammallee ijoollee illee qabanii nadaafallee qabanii. An gara galee asitti dubbadhu achi hin sodaatin. Nyaata sanaa godha. Yaa nyaatas ni goota waan. Ilmoo taree. Isin deemu deema anaan deema. Abshir. Qarshiin isii meeqa? Qarshii maa gaafatte dalagaa taana hojaa. Tola hojjettu bara. Hello. Hello, dhageessanii maali waciin billi? Namaan na bira asoo jira dhiifama. Okay, akkam jetta duuba na waa hunda waliini uummanni immoo manaan taa'an ni deemanii. Yoonii fi dalagaa xiqqoo guddoo fakkaatti itti yaada. Itti yaada. Anaan dalagaa mi anaan dalagaa mi? Hojaa kiraa manaa ijoollee saddeettan. Kiraa manaa. Alimi kiraa manaa. Hayyee mee yoomi guyyaan? Yoo dandeesse ganamallee dhufuu ni dandeesse. Amma halkanuu. Amma ganama itteessa yoomi arra moo boru? Ganama maal goota amma haa ta'u amma hojaa. Obsaa isin biraan dalaguu deema moo isinii dalaguu deema isin? Hojaa. Ganama miti ammayyuu shaanxaatiin qopheessan. An dalagan qaba alime nama jiranii yoo ibsitti sii ta'e deemsi naa. Hayyee isii dawwala anaa sii dawwala. Maal dawwalta haayee baqa. Haaya jedha. Dawwala. Walii galleerra haaya. Gurri qabdi bara. Hojaa. Silumayyuu dalagaan argatti beekaa. Beekaa jechuudha. Mana kana waliin waan nyaatan takka qabda. Ijoollee meeqa qabda? Manni kiraan keera miti. Eega. Guyyaa lama tafi. Guyyaa lamaaf. Kanaafuu. Ati amma wanni kee obboleessu dalagaa deemu. Eegu itti yaada maal deema? Dalagaan dhabin jenne moo? Abadan durumayyuu sharrumaa qabdi malee jechuudha. Ani bultii namaa kan illee ta'e hin barbaadu. Garuu ani ni janja firaa manaati waa nyaannu dhabe ijoollee maarree akkas maa jechuudha dalagaa itti yaada fi waan adda addaa keessa hin Isayyuu immoo hin danda'u kun hin guddateetti namni hamma kana ga'u kun akkamitti dalagaa dadhabe? Kanaa miti kan hin Hai. Bar kana dhibe. Horii lafti haadha lafti. Dubbii namoota keenya kan hin ta'e hin jeeni mee dubartoota magaalaa kana keessa mana taa'u tokko agartee. Hin jirtu. Duba maal rakkoon? La ilaha illallah. Shaybummaa qabdi bara. Anan Amma kana dhibee si fuudhe moo isitti fuudhe moo? Hin gaafannu. Halee akka anatu si fuudhe moo sinna fuudhe? Namaatiin deemaan olii tarfuufa. Dhageeffadhu abdi. Anatu si fuudhe isin na fuudhe koreedhaan mari'annee waan tokko murteerra geenyu malee ani falimeen. Koree maal naa murteessa isitti fuudhe kanaan akkam mana ta'e kaayiroo jiraa bara obboleessa. Subhaanallah. Subhaan. Sirriidha bara. Borii borii borii. Halkan deeme amma dhaqi rafii. Sa'aatii lamaan tokko rafii. Gowwomin jaartii kana dalagaa oolti dalagaan naan taane jettee sirra nyaatu barbaade kana dalagaa. Dalagaan guddoodha gocha itti yaadee. Guddatee dhiisee hin deemtu. Tole ani ammaan tana waan biraa wanni takka sana kun jirtu dubbii teessan feete wal lola feetan dhiitaa duraanuu yaa'in amala keessanii mi ani wanni takkittiin isirraa barbaadu kiraan manaa guyyaa lama booda nagaatti. Afaafan tokko. Maal yoo wanti wanti Buqqadheen kaa'u. Mee bilbilan bilbilan naa bilbilchiise mee. Bilbila maal bilbila ati bilbila hin qabdu. Bilbila tikistiin bira xanniise. Tikeetti kam? Sagalee gadi qabe. Maal? Tikistitti mana raqee. Awwaza billaa. Aboo. Aboo buja. Ot ot ot. Hunda itti guyyee deemu xiqqoo raabtee dheenee rafuuna. Dhumeen irratti fakkaata. Dhumee. Maal bu'a? Maal bu'a namni akkanaa akkamiin namni bilbila qabsiisee turu qaba. Bilbila qabsiiftee dhugaan buja osoo ilmaan kan deemana ta'a osoo waan karaa manaa waan qabsiiftu qabdu akkamiin bilbila qabsiiftee turu. Hojii ture. Hojii naqxu siin. Ituu siin hojii naqxeeti sila bilbila qabsiisan dhugaan. Bilbila Sudaanii narraa fuudhin hin jenne. Yaa Rabbi ana akkamumaa. Sudaanii fuuchuun fi tikisti fuuchuun garaagarummaa hin qabu tokkuma inni guddaan fuudhamudha. Yaa bomatuma hedduu si haa fuutu isin. Aboo yaa buja waasillee miti. Halimuma tanaa salphate. Eeyyan maal achi qabbata qabsiiseetiin dhuga. Jaartiin kiyya yoo taate na wajjin mana teesse akka waan dhiira taate dalagaan deemtu san fuudhee ittiin dhuga reenu. Hayyee hojaa. Itti dhuguu baga itti dhugdeeti. Garuu xiqqoo biratti rafne waan kaardii dhahinee irraa fuuneeti bilbilee maallaqa guddaa qabbuuf naaf kenna. Utuu wanti kaardii biratti hafte maaliifan birrii fudhate gaafadhati laa guuttadheen dhufu fixeera ciiresseera hundatti. Garuu wanni beekuu qabdan kiraan manaa guyyaa 2 booda. Kiraa manaa kiraa manaa. Akkam isin godhatu ban manni kaarabaati. Ilmaan 8 qabatanii waan mana kilaasii isin galcheeti. Mana guutuu isinumaa keessa jiraachuu dandeenyaa bara. Ijoolleen kun duduute murra. Mee dhaabbadhu kutaa kun sunirraa. Hello, Waday. Hello. Firoo jechuu kiyya. Dhiifama saahiba kiyya. Yaaboo nagaa. Fayyumaa firoo keenya. Ma jirra boqonnaa maal? Manan jira. Maal hin faxara boo waan takka nyaanne muka tokko jira kan. Eessa jirtam? Dhufeen eegi. Dhufeen jeboo eegi eegi. Na eegireenis waan nyaanis hojii dhufee waan nyaatu. Qotaa eesuma xiqqii tan ta'e danda'u. Bifoo hin barbaadde illee. Akkas wayyaa. Hojaa tokko natti yaa barate. Wal gatanii waa nyaachuu wayyaa. Mucaa na eegireenis waan nyaannis hojii dhufa. Aboo kiraan manaa guyyaa 2 booda. Dhageenye. Rabbii sodaa dhugumaa malaqee garaa duwwaatti nu garaa duwweera. Bakka siifaa siifaa. Kiraa manaa. Kiraa manaa. Maal kun isaa kosataan basbaasa. Salaamu alaikum. Waalaikum salam. Saayib. Nagaa. Nagaa. Fayyaadha. Fayyaadha. Jirta. Tumeerta. Nagaa. Nagaa. Alhamdulillah. Fayyaadha. Jira. Namni jiru Suma qofaa? Maal haajaa? Suma qofaa miti. Haajaa fardii sitti haajaa beekamu. Maal isin haajaa? Haajaa sangaa haajumaa dhimma fardii tokkoon na qabe. Maal egaa? Waan biraatillee miti lakki. Waan nama xiqqoodha. Waan nama xiqqoodha. Waan guddallee miti. Qarshii 1000 gartee maallaqa tokkottu asii naan bahini. Maallaqa sana ganaa bootti qarshii 1000 amma dhimma fardii tokko namni wayii tokko asin na qabeeti. Waraqaa sanii sitti haajame akkamii argachuu ni danda'a? Qarshii meeqa? Qarshii 1000 200,000 godhee amma si deebisa. 200. Ilmaan haa dabaltee moo? 200 amma deebisa. Haa walii sigaa. Ammaan tana barsan waan. Daqiiqaa meeqa? Waan turu moo waan ammaas? Daqiiqaa 20 waan kam guddate. Daqiiqaa 20 duratti illee fiduu hin danda'a. Garuu daqiiquma 20 qofaaf. Duba daqiiqaa 20 qarshii 200 irraa naa keessa. Qarshii 200. Xiqqaadha. Kun waan xiqqaadha. Waan guddatti ilaalini. Qarshii 1000 amma itti hafu dhaabbatee hin eegu. Kiyyuma naa deebisi garuu irralleetti ta'ullee rakkoon qaba. Kiyyuma naa deebiste illee rakkoon qaba. Uummata kafeedha. Ayyee hoo. Akkuma jettetti gaa imaanaa guute ammoo. Galatoomi hedduu galatoomi wallahi. Abshir. Wallahi hedduu Imaanaa guute gaa imaanaa guute ammoo. Amma fida amma Imaanaa fida guute. hin tura. Ayyee. Amma fidaan eega. Duraanuu gaana beektaa migaa akkan seenanii fida jee. Baraan tanaaf hin tanaaf burqisee hunda waliin. Garuu wanni sirraa eegu. Waan nyaannu qabnu ni beektaa migaa. Waa amma deebifna kuma Asirraa keenyaa. kana galgala qulfii fiddee dhufu qaba. Brother qabsoo jirraa mee. Ammas kan Egaa kuma fidde. kana lakkaadhu. Warra waan qabu nuti dachaa meeqatti deebifna kana kanan. Maali maali amma ga'u. Dhiifama hajaa fardii fi dhufe. Hajaa fardii kan dhufeefis obboleessi keenya Bujaa ni beektaa migaa. Bujaan kun qabu. Ilmaan 8 qabu sangaa 9ffaa jaartiin. Kiyyaa sakkaaraa miidhaan machaa. Kiyyaa machaa san jaartiin isaa bakka 9ffaa garaa qabdi. Saniif ammaan tana immoo nuti gargaarsa isaaf deeggarsa isaaf godhu jira. Obboleessi keenya immoo ilmaan sanii wajjin dhukkubee waan mana yaalaa jiruuf isaaf gargaarsa godhu jira. Saniif TikTok irratti illee maallaqa haga takka guuruutiif jira. Gaafa ilmaan horu nu mareete. Gaafa ilmaan horu nu mareetu baasu gaa obboleessi keenya nu malee nama qabu qabu. Saniif maallaqa guuru jira ganda keessa deemnee guuru jira waan qabdan irraa isin illee. Saniif obboleessi keenya saniif deemnee nuti illee hanga takka haga dandeenyu irraa magaalaa tana keessa deemnee sassaabuu jira. Obboleessi keenya guyyaa rakkoo kana nu malee hin qabu jenneeti isinillee waan qabdan irraa hirmaannaa godhaaf jennee isin dhufne maal jettan? Wayii hedduu garaa nama nyaata waa'een isaanii san dhagaheen ture amma dura illee. Tolee obboleessi kiyya waan hin danda'u irraa sittiin kanaan illee taateen eegale. Dhis dhis dhis. Please waan xiqqoo akkana kana numaa wanti godhaa. Boo san gurbaa ni dhukkube moo maali rakkoon amma? Obboleessa keenya jaartiin garaa qabdii illeen. Bakka adiisi sun rakkoota kan qabu waa'ee isaanii asitti rakkatti dhiisi. Nama birarraa waan gurgurtaniif waan yoo feetan dhiisadha. Naaf kekkee godha dhimma isaati. Waan barbaachisu hundaa naa godhaa fi uummata kiyyaatti. Maallaqa kaashii waan harkaan qabnee fi TikTok irra dhufeetiin kan achirratti leencamu maal kana jettanii nama isin dareenaa wanti hin jeenaa amma fuula miccoo bareedduu tana dura dhuftee hiraara kanaa ta'u sirriidha. DM waan barbaachisu hundaa naa godhaa deem bakka amma. Galatoom, galatoom, ulfaatu, galatoom, hedduu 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 takka galatoom, ati illee hedduu galatoom. Nama kanaa kana si bira taa'ee namni akkanaa fudhatu deeggarsa akkanaa kana nu godhuu keenya hedduu takka isiniin boonna. Saniif namni akka keetii kun nu keessa jiraatu hedduu takka bakka nullee maqaa keenya illee akkasuma boonsa. Saniif galatoom, hedduu takka galatoom. Galatoom amma. أهلا وسهلا. كيف؟ Sahib. يا Nagaa sayana. Irta. Nama jirta? Yara. Nagaa. Boy sabat. Fayyuma. Bosi bilbilee gaaf tortilki. Nama jirta? Ma sai. Nagaa. Nagaa. Fayyaadha. Yara. Taa'e taa'e. Tai tai. Taa'e na duratti. Abo tai. Abbootii na dura taa'e. Ya ya ya. Ba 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 ya. Allah Allah. Arjit. Albaanitti taanee. Lafa taa'amu albaanitti ta'a. Ya. Nagaami. Yara. Fayyaadha. Tusola. Nama jirta? Hai, akkamitti boo maali tapha? Naguma fayyaadha. Wallahi nagaa alhamdulillah. Nama jirta? Ni roba keenya ona. Hai maal hojjetu kitaaba dubbisuu jirtaa? Kitaaba dubbisaa. Dhaloonni keenya ammaa kun beektaa? Dhaloota dubbii malee dubbisuun harkaa badeeti yeroo ammaa. So dubbisuun guutuu nama godhaa jira. Kanaaf yeroo mana teessuu fi yeroo boqonnaa qabdu fi waan garaagaraa kitaaba barbaadde nama bira dhuftee fudhattee dubbisuu dandeessa. Kitaaba dubbisuun waan salphaadhaa miti baay'ee. Namni ammaan tanaa kun akkanumatti TikTok olii gadi oofuu viidiyoo adda addaa ilaaluudhaaf wanti guddaa qaba. Kitaaba dubbisuun aadaa ta'e. Baay'ee kitaaba ati barbaadde hunda fudhachuu dandeessa nama bira kitaaba hedduu jira. Ambar ati nan beektu malee an tanaaf si jala deemaa. Waan ati gadi deemu hin beekaa. Hayo. Manni keenya tokko ibiddaa asiin akkuma akka qabbanaa maal isaa tallaa jira. Gubbara. Eh? Gubbara waan Hin beeku wayi wanta wayin takka as gubbaa shirni wayitti. Keessan kun ni qabbanaa homaan garree maal isii? Lakki manni tokkuma akkuma tokko hin beeknu waan. Waa homaa si godha irratti hin garree garuu qabbanti waa qabbanaa miti bar. Katanii oowwaa. Hedduu malee namni kitaaba dubbisu kun gaa beektaa koba jaalata. Hayi mana keessa namoonni jiru koba jirta? Ashitu ni jirti mana achi kitaaba dalagu jirti garuu. Ashitu ni jirti? Ni jirti. Achi kitaaba dalagu jirti malee ni jirti. Bishaan nuuf dimi. Ashitu. Maal jette? Nama jirtan isaa dhiifama. Maal jette hoo? Bara keessumaa dhufe agartee duratti bishaan nuti bishaan nuti. Okay, amman isinii bitaayyee. Deem ayyee deem deem waan nuti jirtu deem dalagi deem deem. Galatoom. Wadaay. Wadaay naan hin jeensi hin jenne abduu maal taate? Wadaay fi kana kanaan firoo hundi raami taa'ii bishaan dhugii tasgabbaa'ee jechuun qalbii bakka biraatti jiran fakkaataa bar maali hundi. Duuba akkam nagaa warra akkam jira. Wallahi awwal ganda keenya tani tamaadha asitti ilmaan nama qabbonoonni alhamdulillah. Magaalaa tana keessatti maal fa'aa deemu jira tana waan bargaa oduu adda addaa tana beektaas maa quba qabaan hedduu magaalaa kanas quban qabu. Aboo wadaay firoo. Maali maalitti maalitti? Jechuun maaltu magaalaa tana keessa deemu jira mee information waan takka takka waan qabu. Aboo magaalaa tana keessa gaa waan hedduu deemu jira waan deemu jiru an maalitti beeku waan deemu jiru garuu waan hedduu deemu jira. Ee magaalaa quballee nama qaba. Duba maaltu deemu jira adda baase gaa dubbii. Hai waas gaafadhu hammamni asiinis hammamni asiini haagaa na eege. Aboo ammaaf akkana gorri hin jee akkana gorri. Gootaay. Bro. Gurbaan isa kuti. Maama karaa wallaalee. Yolle. Gurbaan maal ta'e? Dhufee kun. Qotboo erga akka turte. Maama wallaalee maal? Bar ala kanan ture. Karaa turu kubaa. Lakki waa garallee hin dhukkubu. Duba maal namni turte jechuudha. Waa nyaattee moo akkami koo yoo waa nyaatu baatte mucaan asii diddu. Waa ee maal silaa nyaanni? Yaani paastaa godhu jirti na fakkaatti gamra. Nyaadhu waan paastaa. Eh? Paastaa. Paastaa nyaadhu. Nyaadhu ee paastaa. Paastaa nyaadhu. Paastaa. Nyaadhu waan paastaa. Ayi maal jechuun paastaa akkamitti nyaadha? Nyaadhu paastaa. Eh? Paastaa nyaadhu. Nyaadhu paastaa. Aboo ta'e. Wadaayii kamiseeti wadaayii No, wadaayii bro. Paastaa nyaadhu dhugaa jettu hin qaanfattooti. Paastaa bar gaafa biyya jirtu guyyaa iidaa qofa amata keessaa guyyaa takka nyaattaa bar. Biyyan jira biyyan jira amma duuban. Biyya jiraatu baattu paastaa nyaadhu akka nama wanti ilaalu wanti kun. Wayin biyya jiraan akka biyyatti hin Biyya deema paastaa jiraatu nyaadhu baattu sitan. paastaa nyaadhu dhugaa jettu. Nyaadhu paastaa. Duraan illee paastaa nyaadhu ammallee paastaa nyaadhu. Hai hai Bo orang kan maya itu memang. Bo wal kabajna abi. Warin kabu nyaadhu sinje to nyaadna kai dem. Tun barbaade. Nyaadhu. An paastaa yoo taate nyaadhu. Waan biraa Akka taate itti garuu filuu hin nyaadhu. beektaami. Dhaabatillee ta'an akka kanaafuu wanni mana kana jiru paastaadha yoo nyaanne sabbaayii barbaade barbaade. Nyaadhu paastaa. Asiifin dhiise alaa nyaadha malee nyaadhu paastaa. Paastaa malee waan jirani. Brother, waanuma nyaatuun sanuu yoo qabaatte akka deemu nyaadhu. Ni nyaadhee. Maa paastaa nyaadhu. Nyaadhu paastaa maal? Maal wanna nyaatu? Nyaadhu nyaadhu. Bakka deema iyyaa sitti haa tolu. Bakka deema. Maa paastaa nyaadhu nyaatu. Waan ajaa'ibaati. Paastaa nyaadhu. Obboleessa kiyya paastaa nyaatu gaafa godhadhe. Waan ati nyaattu naas beekaa deemu. Kadhattu.